warri nyaatee quufee jiru isinii waraana isiniin jedhe isin waraanaa jiran waraana miti isin qotee bulaa miti isin haadholii kiyya abbootii kiyya quba isiniin qabu oromoon inni isiniin daldale ofii isaatii nyaachaa jira lafa amma kanaa deemee kana fide waan tokkitti oromummaa kiyya qofan na fide bara garbummaan akka baranaa ani walloodhaatiif wallagga qofaarratti ta'eechaan jira walloo bar waan lamaan lolamte. Takka amantiin ishee islaama waan taateef lolamte lammaffaa oromoo waan taateef lolamte biyya kana keessatti oromummaa yakka taate jaran ani gara keessan waan takkaaf hin dhufu jarri tokko jiru islaama gaara tulluu takkarra jiru meeshaa gurguddaatiin rukutamaa jiru jennee odoo olitti himnaan lakki nagaadhaa nuun jedhan. Nagaadhaa lafti kun maal lagaan jira kun argaan jiraamiidha haadha baattee araddaa kana keessa mannu walirratti ijaaramee jiraamii jaalalan kiyya ni jaalala keessantu na fide ilaa fuula rabbiittan siniin jedha jaalala keessantu na fide isin qofa miti wallaggaa morma kutanii gatan jaran wallootiin murmarraa kutanii gatan ilma oromoodhaa mormi bakka biraatti badeetu mudhii gadi bakka biraatti badeetu oromoon waloo waallachuu illee dadhabe kunoo asiiti ganda ani kee darbee dhufe kana abbaaf ilma wal biratti ajjeetanii ilma waliin maranii boollatti gatan maal jirraa jarana jirraa jirru jaran keenyamee rabbumti qofti nuufaa dubbatu malee hin jirru. Ani homaallee isiniin jechuun danda'u biyya fagoo yoon isinirraa jiraatullee isinan jaalladhaa bakka ala'a lafa kiyyatu fagoodhaa dhiigni kiyya dhiiga keessatti waamoo isinii gochuun danda'u daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu karaa kamiin isinii fida karaa isinitti qubate eessaan isinii fidu gaaratti gashanii yoo akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol siin gashanu eessaan isinii fidu oromoo yoo taane hin duunaa. Maal taana reechi rabbis nu gate namnis nu gate bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran walii keenyaaf illee kennuu dadhabe amma ajaat akkan sinitti maddaan jabaadha argan kenninaa rabbis waliin haa ta'u dhugaan keessan sin haa tiksitu oolchee sin haa bulchu harki hamtuu kana rabbis sinirraa haa kaasu lafa keessan irratti baala faataa hamtuu keessan rabbis sinirraa haa kaasu biyya keessanirra bilisummaan jiraadha kana malee maalan qabare yoo karaan banamte anatu dhufu kanaan tumamu. Ilaa uummanni addunyaa oromoon addunyaa irra jirtan marti laata. Uummanni oromoo kanaan qabaqabamaa jiru lafa dheeraa taate haadholiin immoo taate dhangalaasanii boode. Nuunaa arumanaa nuunaa eessa dheena. Biyya abbaa keenya irratti galtuu taate. Biyya abbaa keenya irratti kadhattuu taate. Biyya abbaa keenya irratti qotannee nyaachuu dadhabne maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. As keessaati jaarsi buleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheek abbaasaan beekon sheekni tokko jira kan akka daa'ima isaatitti walitti qabee jiraatu hidhaminaan jennaan halkan tokko guutuun booyyan ani halkan takka guutuun booy sheekichan beekon garuu oromummaa isaa duwwaadha naan kan naga'u jarana tokkitti isinaanaa jedhu dhugaan keessan ooshee isinaa bushu. Rabbi isin itti amantan tokkichi sun himee eegee isin haa galchu. Nuti raawwanni keessa jirru. Yooreen maa gartan kanas dishkaa achirratti xamadanii amaarri dhufee raawwateennaa nurratti yoonnoo nurratti dhukaasee. Attam jirtan ani ilma oromoo isa dhiigaan obboleessa keessanii karaa dheeraa kana dagamii kaasee miillaa nan kutee gara keessan dhufu jarana warri biyyaa warri nyaatee quufee jiru isinii waraana isiniin jedhe isin waraanaa jaran waraana miti isin qotee bulaa miti isin haadholii kiyya abbootii kiyya quba isiniin qabu oromoon inni isiniin daldale ofii isaatii nyaachaa jira. Lafa amma kanaa deemee kana fide waan tokkitti oromummaa kiyya qofan na fide bara
garbumman akka barana ani wallo dati fi wallagga qofarratte echanje wallo bar walla mallolam takka amantinje islama wanta ati blolam lamaffa oromo wanta ati blolam biya kana ke tatto oromumma yakkata te jarad ani garake ta wanta kafinu jarri to kojiru islama gar tullu takkarra jiru meesha burguddaati rukutama jiru jenne odolittimnan lak nagada nun jedan nagada lamtikun malla ganjira kunu arganjira meela haada baatte aradda kana ke samann wolirratti jaarame jirame jaalankiya ni jaalala ke santu nafid ela ula rabbi tantinin jada jaalala ke santu nafid isin qofamiti wallagga morma kutani gatan An home all day sini injo chundando biya fago yon sini raj raj dille isran jal lagda. Baka ala lafaki yet fago da igni kiye iga kesa. Wamo sini ko chundando da akuto koto ko sini bidu esan sini bidu. Karaka min sini bidu karao sini tiko badi esan sini bidu. Garat tiga sini o akabo fa akabine esat ariani gar tulu tor singa sano esan sini bidu. Oromo yo ta ne indu nai. Indu na. Malta na rich, rabbis nugate, namnes nugate. Barabi waler kafu denya tu kesa wambun nudam nejarat. Wali kenya fille ken nudadam. Amma ajata kanti nitimadan. Jabadar kan kenina. Rabbis wali nato. Ugan kesa sinatik sik. Ol kesa na abul. Harki ham tu kana rabbis nirra akas. Lafa kesa nirata bala fata. Ham tu kesa rabbis nirra akas. Biya ke sani rabbi ni summa anjirada. Kana male malan kabare. Yo haram banam te anatu. Kana antu man dumi, kana antu dumi. Ela umman na dunya, oromo na dunya, rajir tam merti lana. Umman di oromo kana kaba kaba wazir. Laba ira jani. Anu lini min man tani dan kala sani buat. Nuna, mana nuna? Esa deh na. Dia bagainya rati galtu tan. Dia bagainya rati kagatu tan. Dia bagainya rati kota niya sudah dalam. Mata kainya rati rah sudah dalam. Asyik aja jar si bulesi, buat apa kan? An mata kaitan. Sheikh apa sampai kon? Sheikh ni tu kujira. Kana kadai masadi tuwalit sik abe jiratu. Hidamin anjen nan alkan toko gutum boyan. Ani halkan takka gutum boy. Cheki chambe kwan. Garoro mumma sadu wada nan kan nagaw. Jarana. Tokkiti sinan ajit. Ugan kesan o she sinabush. Rabbi sini tamantan tokkiti sunime ege sinagal. No te kawan ni kaya sajiru. Jorin magar tangkana si. Tentu nabi. Isim kau pamiti. Wallagga morma kutani gatan. Jaren wallo ti murmur na kutani gatan. Ilmoro moda murmi bakka berati badetu. Mudi gadi bakka berati badetu. Oromon walo wala curne dendet. Kuno asiti. Ganda ani kaya darbedu. Vekana abba filmol berata jedani. Ilmu walim marani bolat gatar. Mal jirra jaran jirra. Jirru. Jirru jaran. Kenya me rabbum tikoftinu fadubbatu malen jirru. An homa le sini inja chundando. Biya fago yon sini raj rad le isran jal lagda. Baka ala lafaki yet fago da igni kiya iga kesa. Wamo sini ko chundando. Da akuto koto ko sini bidu esan sini bidu. Karaka min sini bidu. Karao sini tiko badi esan sini bidu. Garat tiga sini o akabo fa akabine esat. Ariani gar tullu tor singa sano esan sini bidu. Oromo yo tane indu nai. Indu na.
maaltaan reechi rabbis nu gate namnis nu gate bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran walii keenyaaf illee kennuu dadhabne amma ajaata akkan sinitti maddaan jabaadha argan kennina rabbis waliin haa ta'u dhugaan keessan sinaa tiksitu oolchee sinaa bulchu harki hamtuu kana rabbisin irraa kaasu lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a hamtuu keessan rabbisin irraa kaasu biyya keessan rabbi nisummaan jiraadha kana malee maalan qabare yoo karaan banamte ana tuqu kanaan tumamtu kanaan tumamtu. Ilaa uummanni addunyaa Oromoon addunyaa irra jirtan marti laata. Uummanni Oromoo kanaan qabaqqaba waa jiru lafa dheeraa taate haadholiin ilmaan taanii dhangalaasanii boode. Inni humnaa dhumana inni humnaa eessa dheenna. Biyya abbaa keenyaa irratti galtuu taate.